Ashama Arkafune Dawato Takenya Kun Olma Oromia Oromia Media Network Ratti Isinif Darbuda Olma Oromia Kenya Haran Odefano Kutale Oromia Labalo Rak Abane Kan Isinif Yanuta Itidabaratamo Kesuma Wae Tibakana Minister Mume Ethiopia Kantani Oboile Maram Desalen Hojiga Lekisuf Talaya Ian Nogal Chusani Fanawal Kabate Mira Namoni Kenya Biyake Saste Bi Alak Abani Ratti Wandu Banukamna Ega Namoni Tamsasa Kalatikana Nordo Tani lakof sabil bilakenya jato kolama lama sagal afur jato orba torba zero ratti yo bil biltan anif wild ko Usman ukume eddo kanarra bil bilakana kasudan yada kesan yokis amsa kesan irga kesan kanda wotota agefato ta kenya brand genyuta halmo wal fakatun guya har ammo motumman biyasana state of emergency yokisimo yero muddama kanjenu bas jedamu sana basera ega isakanarattis yada mali qabdu dugumatti state of emergency yokis yero muddama kanjenu kuni qabso samni oromo taisa tijiru agami sabich bilisumma sad ugomso taisa tijiru dubatti debisamo hindebisu ibba malis qabas jedurati yada kesan kenu dendesu marre nega odefanno garajal qabatti kandabaruta Usman Haye dawatu take na rade budan anis gamakiyan nageni kesan badada sininjada hega kuma bekamu motuman wayane amma summa toromoran ajje chara kapsi suf jecha labsi romu dama labsate ifatti guya rahujira olchejram labsin kun ammo yero meqa fi yom rajal qabeti akagigefamu ifatti ta ejram guya rajal qabe haga jo tasaditi fkanitti fufutawunis odefanno nu qabajram befuma kanana mo loltonni wayane da magalawan heddu oromia kesa burraqa jiru haluma kanana mo magala shashamannetti guya rami dan umatoromor da qabejram kun kanuma no sojru guya ramanni mana hida shashamanne kesa targamutoko bala ibidda qaman be kamen yo barbadaw lubunnam tokko mo darbe jiram kallatti da loltonni agazi guya rajal qabani dukasanin namonni shan magala shashamanne kesatti akka madan odefanno arganne jirra gam nusebu urma kanan magala shashamannetti bilbilu dan jirato ta gama siyaso sevne ra age fane wolide binam yar ragana mai tudan annu ta ko ni jirama akkat nanu mana teresa kesa ibidika e teresa mu bate ture alu makana ok bate nanu ni dun ni ramani ru kan ni tinna manjuru ka akasmas mana yala ti yala ma dirandru kana nal ya alle ture namana yala kama nam ni rama dahamani ni ramani juru nanu sadi ni dansa barra gera ul magala nan ni chan ka kama ni tema bi sarban iragay ture mana teresa kam kai set gamu kan gubate akasumasi mal tu gube ka sirako tani mali amma kawo rakko isa wacin dinden ya tero kana tana mali kani munna kana wacin hinna yin no sabin ya rat kan nama kimani kan nama hinna da kori ki an kan nama ariani wan kana wacin dinden ya dpd salon ni fa tor mu kana tana man kale san kana miti namo to mi da man sana mana yala yoki dubate yala dan din nan ga ban din no akana wa dukin sota sura ki dan no dukin da panne ti ne kin makana yu ka da ba su dan din ne kana din makana da ba su indan din rako sona na gen ya dijita irga man ni hida kun gubate mboda dukasa dukasu ma barba ki tere en tu dukase akasuma si mal fakata mahalli jo amma yaro san ko da bitan ne sa tu rage amma shi boda federal police ni fi aga gilen wa magana ke strani ti dabala mani tikan dukasa banani dukasa ka banan rakun kun ne argamnani manni ke din makana bita nanno sana rakun fi alani ma ta yani na da kan mar sana bombi arati ti dukasa ban dan dibba kana ta bage sani manni sirresa su erga gubate boda namon ne cike ta jiran ka hidaman mi dan isan raga ye fi akasuma si mana san ke sa ba mo amma ibidilo da batte jiramo akam jira hallan ma jurmal fatana ni ket amma namon ke ke sigira na ka bilbilan ne ji mani tin tikra man bi suwan den de ne ti nan ne ni na tikra woron ne aka ta bayu su ya la ni tiri ro ta na su akam bane gore ni ran ni ka man gen ya ti na tin ke ta su man ni du ta ni ya tera yo na fa ma bi bi se a ne jira kana su man ke ta na tsala ya san wuce a ti hayya manar ganne kana su jira ta
Ayen dawato ta kenya jirata magala shashamane walin turti kantase Usman Ukumeture kesuma manihida magala sanake seti gubachudan lubun nama toko waregamufi nama shanirammo mit angauda kabiyen dubisa. Inikuni motari kantiba magala sana kantani ade taiba usen gochota jajabo yokisimo kapso sabichati makalmun hojifa kenyuma waitaisan hojitan tajamna tari malif yokis ergama mali tilata sejadu jirato nishaki garagarati matujiru me kandatiran obo mulatu gambachu itana durata parti kongresi federalisti oromo kantani mira gammachufi halak abatamati kore hoji adem siftu parti cha kantani dr marara gudna durata parti cha akasumamo itana kantani obo bakale garba addisu bulala dejene itafa gurmesa ayano olbana dedisafi namon hedun bawusani fana mira akamika bukanje durati dejene gutama turti walinta sira kesuma ima state of emergency yero mudama jenu kane kesati parti jaba biyasa ti socho atti juru kana ke setti tokko wante malje du kanje duratti dejene obbo mulatu wadin turti tasera waduman hadagenyu congressi federalisti oromo obbo mulatu gamachu attam jirtu sayyada wa kayo da talatu dagada oromo ni heddu manai da jiru isani se akka gadilak famani abbe qamna qabsona katte foftani me amma kara dimba bratan darba mummichi ministera ethiopia kan wayane ango fedi ko tinin gallakise jede labsera kan partin ke sana kamitilale akkanu tilallu ume ministericha kan andura loltu ajaju loltu hundu maratti humna nakabuda kara seera biyattin ittin bultu isatu ajaja lubu bayen darbera rakini bayen gudamera manni nama baye digamera jireenyi namootaadha kunundumtu kara loltuudha ta'eera ammas mulultuun biyya keenya keessatti iddoo hundumaatti mana barumsaa yuunivarsitii adda addaa keessatti taa'anii jeequmsa uumaa jiru gaaffii kanatu deebisin warra nama ajjeesanutu seeratti miyeessin warra buqqaanutu iddoo isaanii ittiin deebisin seera ittiin bultii biyyattii kanaa dandee kabachiisuu dadhaboon isaanii baay'ee nu gaddisiisa haa ta'u iyyuu malee gaddisiisuu isaaniitiifi nuyi mufii hin qabnu garuu isaan warra balleessan keessaatti gaafatamaa kan ta'an keessaa tokko ta'u kanaatiifi irraa bu'uu isaaniifi namni gara biraan dhufuunsaa nuuf waan fedhu hin qabu akkuma jirutti kan barbaannu adda waa'een amma isa amma taayitaa isa amma qabatu kana gaddiisee biyyattii kanaaf nagaa kan fiduu danda'u muummee ministeerichaa bichaan gaddiisuutu hin ta'in hundumtuu gaddiisanii adeemsi waggaa 26 akkasumaan waan ta'eef kana keessa deebi'amee iddoo mufii warri qaban hundumtuu wal ga'anitti waa'ee biyyattii kanaa ramade jechuun barbaachisaa jenna ammatti kanaatii fi yaadi keenya gara kanaati malee isaan bu'anii gara biraanis dhufee rakkina biyya kanaadhaan hin hiika kan jedhu abdiin qabnu. Dhagaa namoonni tokko muummichi ministeraatumaa mataa isaatu isatu ajajaa ture waraana akka uummata ficcisiisu aangoon kan isaatii dhaabsisuu danda'a ture kan immoo ajajaa ture isa murtiitti dhiyaachuutu irra jiraata kan jedhu jennoo jabaa kan qaban jiru isin maal jettu? Akkasuma amma kanan jechuu yaales kanuma ajajuu ta'anii turaniiru kan hundumaa gochaan turameera humna qabuuf humna hin qabne isaanii isaan yemmuu sana keessatti hin barbaachisa ture sabni kan ilaalu aangoo guddaa kan qabu isaan ture isaan kun garuu kan hojjechuu hin dandeenye amma ergii dhihee booddee ergii hundumtuu ta'ee booddee balleessaan adda addaa ergii godhame booddee har'a nan ilaalu egaa har'aa qabee ani gaddiiseera jedhanii manatti galanii haguuggatanii waan ta'an natti hin fakkaatu wanta ta'eef dhiiga dandala'eef lubbuu darbees badii ta'e hundumaa fi itti gaafatama guddaa keessa galuutu isaan gubbaa jiraa jennaan. Egaa muummicha ministeeraa muuduun rakkoo kanaa fi hin hiikuu kan jedhu jettaniirtu ihaadig akkuma jirutti aangoo kan lakkisuudha kan jedhu yaada dhiyeessitanii akkachi jedhamutti immoo paartiin sanaaf iddoo sana fudhachuudhaaf qophaa'ee hin jiru kanaafi oromoo tokko isaanuma keessa yoo ka'anii ammaa fi gaariidha kan jedhus jira sinu maal jettu sanarrattis. Isaanuma keessaa dhiisiiti dooktar Mararaa fi Baqqaleen yoo dhaqanii piraayim ministeerii ta'anii hidhamaniiru sababa koozii oromoo fi sababa dhiphina oromoo fi baay'ee itti gaafatama kanaa fi hundumaa fi
kummata jedani namdura karso gocha turani karso godan kana fitidamani u tirakataniu jerri kunu tura gani dosana busani yu isanu dosana tani yu akam majiru karatti sirni kun tae nami gad brandu fe akat sirni kun itifufu gochu rav namni rufu wan jijiru zinkabu karso noromomo itifufa sadike nye bayetu itakitajira gasi norobo gana bayeda gara fuldurati kanitifufu damale akatanani chalu medani supuran wantirufu injiru ujenyanu amma yutana nui lapsifu damake sadira yedehe haso na silaku masitimu yale sadike nye doon dumati loltu dansarba majira loltu mana hundubara de majira kanati sabab mayuka nindiga fatajiru debisai nurga kambisani tigalani sirna ma ittin demsisan loltun jiraatun jiraachisa male nurra kaasa jechaa jira egaa kana caala waani nafsii atatama labsanii kana caala waanti dhufo jennu hin jiru akkuma kana karma jedha karmatu itti fufa yoo ta'e san keenyatti beeka ammas immoo ma morma mormiin kun ittuma fufa kunis immoo labsii addaa kana labsanii atattamaani jedhanii jiraadiifi waggaa tokkoof yoo labsii kana labsanii biyya kanaaf nagaa fidu gara sechitti iddoo isaatti deebi'ee hin taa kan jedhu amantaa hin qabnu kun immoo haaduma isaayyuu itti jabeessaa gara sechitti gara hin taanetti adeemsisa malee waa wayyeessu hin qabu nuyi amantaan keenya nama humnaan qabanii qawweetti qabanii doorsisanii waan iddootti deebisan miti saa keenya seenaa addaa hojjetaa jira nagaadhaan nama qawee baatee deemu dura dhaabbate mirga isaatiif yeroo atattamaas haa ta'u yeroo gara biraas haa ta'u mirga isaatiif yeroo fedhe utaanaan seenaa addaa hojjete mootummaa kana jijjiiruudhaaf baay'isee dura dhaabbatee duree istaanaan madaa'ee istaanaan hidhamee istaanaan waanumti barbaade sarbamee istaanaan waanumti barbaade ennaa dhufeedhe kana sirnaana hundumaa jijjiirra hammanni jijjiiramutti boqonnaa hin qabnu jedhee kan ka'eedha. Kanaaf kana dura dhaabbatanii labsii atattamaa labsuun waan adda addaa hojjechuun nagaa biyya kanaaf fida jennee amantaa hin qabnu. Ilaa waan nuyi hojjetaa jirru qeerroon keenyas sabi keenyas sabi Oromoo hundumtu waan inni nama hojjetaa jiru akkuma sila dubbadde nagaadhaan mirga isaa kabachiisachuudhaan dura dhaabbachuudhaan mirga isaa akka eegamuuf gochuudhaan yeroo hundumaa tasgabbaa'ee lammii addaa sablammii addaa addana nu gidduu jiraatan keessa jiraatan isaanii utuu ittiin bu'iin jireenya isaanii utuu hin bu'iin qabeenya isaanii utuu hin bu'iin utuu waa tokkoon godhin mirga isaa gaafataa jira Oromoon ammammaatti inni kun itti fufuutu isa gubbaa jira. Qeerroon immoo disiipiliinii karaa ta'e utuu hin wajjin utuu sirbin sirbaan utuu hin ta'in tasgabbaa'ee mirga isaa qabachiisuudhaaf iddoo adda addaatti akkuma amma kanaan dura ture kana of eeggannoo guddaadhaan qabeenya namaatu utuu hin bu'iin utuu waan balleessin konkolaataa namaatu hin gubiin mana namaatti utuu hin bu'iin tasgabbaa'anii gaaffii qaban seeraan seera irratti hundaa'anii gaafachuun sirnaan gaaffii kana immoo dhiyeeffachuun isaan irraa barbaachisaa hundumti keenya qeerroo bichaas utuu hin ta'in dhalataan Oromoo hundumtu yeroo kana keessatti wal bukkee dhaabbatee tokko ta'ee utuu wal hin hirin nagaan karaa adda addaan utuu wal hin hirin mirga isaatiif dhaabbatee hin barbaachisaa jenna. Yeroo ammaa kanatti yeroo nuyi keessa jirru sabaa walakkaan isaa deengadda ba'eera mana hidhaati yoo jenneyyuu ilmoon Oromoo ammayyuu mana hidhaatti dararamaa jira. Namni baay'een iddoo hin taanetti dhame ammayyuu kan dhiphataa jiru baay'eetu jira. Kanaaf kana yaaduu barbaachisa namitti ba'anii isuma sirbinee gallee teenya utuu hin ta'in warra hafaniifis immoo yaaduun nu gubbaa akka jiruu fi waamichi nuyi goonu ammayyuu kun baay'ee addaadhaa utuu abdiin kutanii itti fufuutu barbaachisaa jenna.
Ayen dawato ta kenya ga olman romia akumati fufet jira olma romia kana kesu mesun kan su wadin jiru an iticha gudata wailiko usman kuma akasma mo gama tamsa sakalettin to achudan teknikan kan wadin jiru fuarsraj malen ga ode fannon arman oditi dagesani turti dejene gutama obbo mulatu gammachu walin taiseda obbo mulatu gammachu itana party kafao OFC kan tanida mare ne ga ode fannon amma mo kanishen nufudatu kesuma garabini shangul gumus kesetti ilman oromo afurtamataan sababa uffata aada oromo uffatanif akkasuma mo sirba oromo sirbani dafi kanisan garamana hidatti milik famani matin akkasuma sfrotan bakke sambusanin beknu ni uguramani jechatti jiru mare ne ga isakana ratti kan fulle fannuta kanada wanne garadu maratti mo namonni nuuf bilbilu barbaddani lakof sabilbila kenya akumar mangaditti argatti jirtani jato kolama lama sagal afur jato orba torba zero ratti nuku namu dandesu me walumana dagenyu amsakana Nano Kesavit, Dergota Afurtama, Ufata Ada, Ukatani, Ososo Chasti Granitic, Amni Warana, Abe San Hite, Bakasambu, and Walalame, Uguramani, and Jeruna de Fanodagay. In Mikunagam Dugada, Ugada, Sosurida, Vilimakasa, Buyaka, Sosurida, Vilakawa, Sosurida, Dergagoni Kunen, Ufata Ada, Fachusani, Alati, Gochani San Gurani, Yokis, Wan Isan Yakanjirala, Sakarisa Kanawan, if I go to media. Mega jechun namonni kuni cida de mani uffata ada wan uffatani dati kanisan kabamani da kanisin jetteni tari qamonni bulchinsa nanno kesani rakko kana furuda fuwali santa kan jiraman oromo kan ka hundu ma fundani da fata ta da dabbar sara inda ni man kan alkan kawsan yi wani in maka na fara wal kafsi sani ga jarren kun bakka ge fa mana kan bayne da kan shin bacca ti jittan tari gara duma ratti wan am ta yo ki suwan jetta yo kabatani na kana fi gurga gonni kun da fa sami kan akkama kusanta akkadani wasan ra ne shin kadan benishangul gumus ke sana anno kamiti kan san kaba mani tari nan no bambasi jiran ha to amma matinis protanis bakka jarren kun bo ani gutum matti kuban kabani Hai dah waktu tak kena kuno du olma hormati kanda wajah jertan nega kuma bekamu matuman wajane amasi radebu dan lapsi ro mudama lapsate umat romo rati ajecha grajabina gigesu jecha lapsi kana lapsate fatiso cuajram Tefuma kanan lolton ni huayyane ah kan homa warana biyetti jadaman gutuma oromia kesati bobba famajrum. Namota nagara timid adakapsisu akasumasi manota namota sakatofi kan barbada najjesani kan manahidati darbur avjecha kan kopi sani tumuratani lapsi kana lapsatan. Iga umman oromo kalati wammaran akka ufe gannota sisufi naga biyetti enyuch alayu akka egzisaturefi ammas egzisuk abu bakka garagarara ramsi darbajram. Kun kanano sojru godina hararge lita aname so magala asabotirra namoni saddet wogota laman darban kabamani mana hida kilinto ke satti dararaman turankesa afurbahun hemamem simannan cimanisi namota kanaftas famejram ammayu namoni afur mana hida kilinto ke satti gdir famaka jran jratoni o emenitiman namota mana hida bankesa toko hat isa oso mana hida didiba ilmaisani gafatan Kwara ratti konkulata dan lubun sani darbun himame jram. Irga hida bayi ammo hati isa akka lubun dabarte yod agaw gadda cimat an hagu gamu nama mana hida bayi rahkan odefanon kun argamim. Kanuma wal kabate jiratuta anami eso kesa toko dubimne jirrah waluman hadawan.
godin arar gelita ana ngirso afago trani civil village ra re mana ida motuma yani tu konso tude re gadila sama ngir bana mo se de bi gira ku de me re mo se de tani da ma ke ma e bana ma gadi gane tu gira na mo se ni fi fi ta simanna ba ye tu godeme tuna arar gelita ana ngir so ke dai ti e ke fa man barah ma la ma se de fi fu da ma amma bani re e amma bani giranin re ngalla ti sama ngir sa na mo ta afuri soko nure gidi jama soko Khalifa Muhammad Azami Jama Meso Yasino Muhammad Azami Jama Meso Warren Afanamo Abdi Ode Jama Lamakla Usmail Sheikh Umar Jama Sadi Cairo Bariko Jama Fatima Wayane Bini Kukwan Famani Fudanje Tu Zerre Kung Fuda Mandabi Takamale Shore Kesiso Tegi Adamani Mana Ida Kalitsi Kaisa Tigerera Ibi Arkani Ki Amandana Warren Diyagun Kawanga Lakisani Kawa Maf Mana Ida Tambisani ana inde ne wan ambisani bisinde ne isan gaddi samangana kesa sami yasino mamad adame ya mugun arme nisallen berana oso isa mane jet pila lu su dina yusu dite de si marina dela marina din dela mongula gari sami ni amma ede inne ne ne ide rade sinanna ummato oromo kana arke ci gaye gamade do adalle akres kuma awadni oromo afuri awaso oromo da ci ba halika gali sir gaye kuman jerenya oron biye kesa kanni gaje sa ana ni male han gaddi ne dum awiyani amalle khadija tin ni yesi sagala tan to kosni girana sammu ya nan ni ya ni warselle ne ci amata ja ci re ni tire amata wajjala ma ci yesa di dane ci annabi en tan han de ni garagaruman kondalota motumma wayane giddu jiraachu namonni kalatiwan garagaratin nifsachajrum ministeri communicationi biyetti medialia daddati fi labsini romudama labsamon jiru gedani wayta dubata jiran tammo Batalu masanitti ministero manni mare ministerota labsiro muddama ifatti labsun ajjecha gegge sofgu yar aragga sifatan iganda wotote kenya kanaratti si yada namota fudachudaf qopi rajram haluma kanan ja to kolama lama sagal afurja torba torba 0 anno bilbiltani tumura odu olma kenya ratti yada nuf kenu dandesum Odunga mabro ammo qabeñi yokan bosonni oromiya gubacha jira kan jedutu jiram haluma kanan bosonni galama kan guya kale sarra egale ibiddam barbada akajro jiratonni o emenitman jiratonni godina arsi anale mobilbilo ra yadanuf kenanin bosonni ci gubachuf sababa kan tae hagamatti ifantanem hato uti waita tiyarri ibidda kanato watu daran ibiddi bosona manca sajram motuman wayane bala kanake sarka qabachu shakki qamna jedan ibiddi kun babalachun garagamo Bargamo qote bultota manca sajra gara magala boqo jittisi imaluf nimala kanjedu yaddo isanif sachajrum. Bosonun heddun bosona kesati gubataniru kanammo bakataniru jadan. Hawas nina nicha bala ibidja kanato achuf humna isani olakate jiratun magala boqo jirra dubivne o emenitimani jirum waluman hadawannum. Bosonni galama gubachara kanjedamun dagayode fanosani fisini bilbile mena hima akamitti gubate kaumsi biddakana mal fakata esarra ka etime bibidda magegge fama kanjuru galama rani uti kalesa kadajelle ba e asalane jira yo afana mukana fakana karoba fakata ubijetta ejerani yotta ay tasani nami naro kokona ta yabate ya e munni intan hada mati damme galama ragad use barjahi umman idadet qabate jira mal raka ka ebe kama balani biddagana ani rabu matbe wala ani huma takka de ton den namati tikabe jiren tam suda fo tatta fingera bulchin samotumma nana wasani okane bulchitonni magala bo kojiste kan nembro mal wan bramatajru fakatu Fani ede gargala ka sanitti kawan yarani le dam tumu da bani de man de ni wana ram de ko amma bule siti yato ko dukiti yo bule de ne duya ko na wadu ba e gisa ko ni aran gargare jira igidi matera amma yo dufu ba e ni gaja sike yo garana dam san garan man ka ayo garana dam san garan man ka ajira mitani igisa ko bakka ge gere meti ko yata Nubu ma so dande ke safi ne ke sanuba san gere muta yohi mi ta na motar raste akasmasi qabenya na na wasani rakan da kapsi te qaba manni na ma sa taw e bakka o mi shami dani na mota taw wan mi da ran da qabe qaba malku baka amma mi ta wanti de son mi ta jiru du mate gira gara barja fa ta ci ke gira na manni le barja fa gira ti le ti barja fa gira gira jaru yu gire ki do na gon kuma arjine biya bani o ke ta ti du mata manne in le ti de
agar gidan ani magaluma ko kiyat garu magaluma kana fi sada ani aji sadi magana ni kadra de bala ni bidda kun kana dura galama ran kai beka yero to ake sa kakar ran kai ani ani yero sarille jiru kai sana duwa gidan ni sarille ka ayyaru ma dan tani sun da mira jira garu umanni nanawa bokko jiste kan magala mararo akasuma sai gara magala gobesa sai shirka nanawa sanirra sultana rada balate bosona kana dan su durman nan jiru mal fakata magala ni garu dargaggo wani gidane inda gidane gongola ta na kafa tsare da ni gidane masne ofi yo afi dan kan asinin ka yo afi dan kan asinin ka na gabi na ta eyu bila mali bi dan me gidan kan ku sai ta dace gece Ugota sadin darban bifuma walfakatuna cuma gurinar si garrich lalo bala ibiddatin barbadaw sa gabasun kenya niyada tamam. Haluma walfakatun gara kakaratisi bosonya ka ibiddam barbaday. Iga odefano ugota sadin darban raga gudada. Bifuma walfakatunu uga barakuma lama irra jalkabe juota lama fi bosonni gultuma urumia gurinale shanirati. Mida Hamad Kapsi Sufi sebab sani Baratoni University fi sedarka mana barum salam mafarra jalkabani murmi gegesul lubu namote du kadarbesi wa dagatamu mitin kabinyi urumia wa itamanca fama jurutamu motuma wa yana yarka kisa kabacu jiratoni giro gara yerotti ake katuranirum iganda watote kenyakun odu olma urumia ti amma kalati mankan iti debinu ya da jiratu tayokan hawasa urumo biyota alafi biyota kisa rafudan kunisesa tulapsi romu damarati kanti yefatud akas masih warraksa waka mira gamma Juhid amtota parti siasa ulama uta abboti amanti TV Kanem bro mannin hit abbau fi ammas kanem mannin hit attafano malfa katakan jadu ratisi yada kena cudan desu Gama brautin ammo mumichi ministera obo Haile Maram Dasaling Kalati dan media fi ibsanin anggo fit isani tingkat isu ratisi yo yada kabatan Gababin natammo kan isinu bacimnu dek ikal toko ol kanin chale yada yonu kenitan disi mannaya cud ala kosa kena kanan Jal kabarat temo gama siti senu rafi me iti chati lapsi yoro mudamakun i lapsa meda hada guyarati ifa ta ejra mana mare ministro taran lapsi kumali raka e ma barba kise maaf mida da kapsi sakan jadu yada umata ramal agetet Hata Usman ega kumatikasti ke suma lapsin yoro mudama yokis state of emergency kanjenu lapsamun sirni chaf kormata fi yaddo gudada ke suma hali samni oromo sadarkani rajiru chalma tiyu baye yaddesad gafan jedu tokumman oromo nkabu ke suma sirnakana ofra kola churati yokis terba churati wan isantai san jabada kunimo sirni chaf yaddo yokis kufati jaba sabate daf isakana wambasani kanjenu yaddo nigaragara agama tijiru halumo walfakatu ni moega tari namoni kara bilbile kenya bilbile ni nukun namani ugati state of emergency yokis yero mudama lapsun motuma wayane da sochi yokis kapso samni oromo gochati giru dubati debisun dandamo hindendo sajiruratti yada kenu dandaw halmo wal fakkatuni mo yofudanne kesuma prime minister yokis mo mumich ministera angogati sun sena siyas afrika kesetti yofudanne kuni sena guddada jechun kesuma akka ethiopia jechura namtoko fedisatin angogallakisun kesuma sadarka Prime Minister yokis mumicha ministera angu wan hunduma kabatani biya baye demokrata wa hintan ijarsa demokrasi ke sajirra demokrasi kenya ijole da jetu ke zati mudanno nakasis mudanno jabad tari yo ministeri mumme suni jijirame yokis mo kai gafin oromo sin abata state of emergency kuni sin in aba in kun gafile jabdu kasuma le me usman we wonite duba debine labsi ro mudama kana yadanno tokotu jirafa kenya barakuma la maf kudaja jalqabaratti gafa ayyan recha horar sadirra ti ibifa nagaftas gabbi qabungi gefa mauso jiro loltoni wayaneda gubarra bombi helicopter ana ricasu lafajalana mo mesha warana ti fi rasasa dukasu dayo tiqatelu bunna mota dibatorbaf sadde tamagahan akka galafa tamanid ega kanuma walqabate ammo baroma sankesa kumala maf kudaja onkololesa sagaliti lafsiro muddama lafsatan onkololesa kudaja kesat ammo e raggasisani ajjechati fufanjechuda bifuma kanan wogota barakumala maf kudaja rajal qabe haga barakumala maf kudaja sadde senetti namonni kuma sadi ol akalolto tawayanetin ajjefa man ragga qabnaichur erga lafsisan ji ajahaf lafsatan imboda e lafsin sun garaji afrida balateji akurani fitu fe ajjechani sakasma itu fechuda amase halu masanin lafsiro muddama lafsate motuma wayane da umma toromoran mi dara kapsisu daf karor fachu sa arginajechuda lafsin kana kesetammo akka ake kamutti harrayo ifsa media rakenam woranni yokan ajejan command post ida mana ba fide senu ka fide ajjesu ka fide tarkan fi rafudachu hidu hisi sufi akka fide godu kan jedutu ufkesa qabaychuda kan maratti yada kesam fudanna dawato takenya
egaa bilbila keennaan akka nu bilbiltan. Hello. Hello. Eenyu haa jedhu eessarraa nu bilbiltan? Ani maqaan kiyya Ahmedii Phoenix irraa bilbilaa jira Arizona irraa. Haala amma deemaa jiru kanarraa ooma kanarraa waan takka takka jechuu barbaade duraan dursee hojjettoonni OMN akka jirtanitti jabaadda hojii nu boonsitu jirtanii. Kanatti aansuudhaan ummanni Oromoo qabsoosaa waan amma wayyaaneen deebiteef kun wanni kun if boodanii deebisaayii waan jedhu sun irratti hin dubbachuu barbaade. Wanni if booda deebisu qabsoo Oromoo wanni feete wannummaan feetaa dhuftu wanni if booda deebi'an jirtu. Kanaafuu wanni jiru ummanni Oromoo nuti wal dhaggeeffachuu qofa. Hayyoota keenya waan nuun jedhan ummanni keenya warreen gartee hooggantoonni amantii irraa kaasee kan cheerchii irraa kaasee hooggantoota siyaasaa guutuun keenya xiqqaa fi guddaan keenya wal dhaggeeffachuu. Bineensi tokko hoggutuu deemu bineensa namallee balleessee ifiifis badu deemu wayyaaneen sun ima. Wanti isiin irra jirtu sun wanni nuu ibsaa jiru ibiddi keessaa itti qabatee akka harkaa qabu nuuf ifa gala. Wanni godhuu qabnu laallannee bakka isiin irraan kaane dha'uu qofa. Kanaafuu gara hundaan hayyoonni keenya tattana booda tarkaanfiin fudhatamtu wanni godhuu qaban yoo bakka tam dhoyne wilii ol ka'uun dandeenye sirni gabroonfataan nama nyaataan kun akka ka'uun dandeenye maal godhuu qabnaa kanarratti xiyyeeffannaan jabaan hayyoota keenyaan walitti dhufanii xiqqaa fi guddaan keenya irraan mari'atamee garasun irratti xiyyeeffannaan godhamee bakka isiin irraan kaane sun laallannee dha'uu qofa. Wanni biraan jirtu hanganumaan jaa. Hedduu galatoomaa ulfaadhaa yaadanu kennitaniif. Egaan daawwattoota keenyaa yaadni keessan itti hafuufuun jedha. Itticha yaadni nama kanaa maalitti hin dhalate? Keessumaa Usmaan egaa namoonni nuu bilbiluu danda'an kallattiidhaan carraa kan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaaf kennu ta'a. Namoonni nuu bilbiluu barbaadan 612-2974-7070 bilbiluu dandeessu. Keessumaa ministeerri muummee biyyattii obbo Lammaaram Dassaaleny aangoo gallakkisuuf gaafachuu isaanii haaluma wal fakkaatuun immoo dhimmi yeroo muddamaa jedhamu labsamuun haala wal fakkaatuun immoo sochii sabni Oromoo gabaa lagannaa jechuudhaan dhimmi fayyummaa obbo Baqqalee Garbaa sadarkaa yaachisaarra gahuudhaan akkasuma immoo mana yaalaa dhorkamuu faana walqabatee gaaffilee jajjabduun kaaniiru. Isa kana faana walqabatee immoo marsaalee hawaasummaa irratti waan baay'ee taajjabaatti jira. Keessumaa ministeera muummee Oromoo ta'uu qabaa hin ta'uu yaadonni garaagaraa kaasatti jiru. Inni kun haa ta'u egaa Oromoon akka Oromootti qabsoo kana sadarkaa dhaabuu irra hin jiru. Mee daawwataa keenyaaf carraa laannu Usmaan. Hello. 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 Tarii maamilli keenya kun sababa neetworkiitiif ta'uu mala hin dhageenye ammas namni biroo deebiseera. Hello. Hello. Oromiyaa miidiyaa neetwork. Eeyyeen eenyu haa jennu eessarraa nu bilbiltanii kallatti maan daqiiqaa tokko kan caallee yaada keessanitti fufa. Shaabu Kadriin jedhama. Suudaa Rabiyaa Taayee Firraayi. Yaada keessanitti nuuf ufa. Inna lafti atattamaan wayyaan hundaa sun mata Oromoo irraa hidhaatti afan sadi gaasa malee waan uummata Oromoo hin qabnu immoo akka uummata Oromoo kiisuu baay'ee gaarii ta'a malee wanti immoo uummata Oromoo miidhu hin jiru warra keessatti afan hidhaa keessatti torturan jedhaniif cunqursaa ta'e achiitu gadi nuuf baasa malee kanaafu jennaan labsiiniin kun. Hello. Nu hedduu galatoomaa ulfaadha. Hello. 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 Yaa. Qilleensarra jirtanii eenyu haa jedhu eessarraa bilbiltanii yaada keessanitti nuuf ufa. Yaa maqaan kiyya maqaan abbaa foggeedhaan jedhanii daalaa irraa ta'uu jira. Galatooma yaada keessanii. Yaadni an qabu maal jedha waa'ee guddaa dhaqqisuu isaa irraa wayyaanee wanni godhuuf deemtu inni gadhiisuu isaatiif nama ofii fedhan achi kaayu waan fedhaniif waan kana irratti isteet emergensii wanni godhuu isaaniif
akka namni hin mormanneef dafanii duraan dhalattee waan ofii kaattuu fedhatan waan namni mormuu kan waan beekaniif jecha isteetimentii kana labsii baasan. Kanaaf jecha namni keenya bakka jiru hunda afaan tokko ta'ee osoo dubbii hedduun baay'isin meeshaa namaa dubbateef waan kanarratti waan gaarii onna jedheetti akka walii galu. Galatooma ulfaadha. Hello. Sagalee achii ubbiraa xiqqeessaati. Eessarraa kan bilbiltanii maqaa keessan? Sagalee ubbiraa xiqqeessa. Yaada keessanitti nuuf ufaa. Yaanni keenya akkuma agarteetu namni wayyaanee kun agartee sinimaa fi waan kana dalagaa jira. Ayyamaaranis irraa buus buu baatus uummata Oromooti wanni inni fiduuf hin jiru. Kanaafuu nuti uummanni Oromoo biyya alaati fi biyya keessaallee agarteetiin afaan takkaaniin gamtaan murannoo takkaaniin diina kana dura akka dhaabbannu. Hello, dhiifama sagalee keessan biraa wacatu jira. Sagalee biraa biraa xiqqeessa. Uummanni alaati keessaallee waa'ee isaallee nuu kaaftanii akka agarteetti uummata irratti nuu beeksiftanii isaallee agartee akka nu iyyaafatanii isiniin jira. Galatooma. Hedduu galatooma. Ayyeen daawwattoota keenyaa gara daawwachaatti kan jirtan kun tamsaasa kallattii oolmaa Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaa miidiyaa neetiwoorkii tamsaasa kallattiidhaan darbaatti jiru. Isa kanarratti immoo keessumaa mata dureen nuyi irratti xiyyeeffanne keessumaa dhimma guyyaa har'aa mootummaan wayyaane yeroo muddamaa jechuudhaan sochii sabni Oromoo yookiis qabsoo sabni Oromoo taasisaatti jiru yookiis immoo bilisummaa isaatti aggaamaatti jiru gufachiisuu baase irratti kan nuyi fuulleeffanne yaada keessan keessummeessaatti jiru dhaga. Yaada keessan keessummeessuudhaan kan si waliin turruu an itichaa guddataa akkasumas ko Usmaan Nukume gama teknikaan kan waliin jiru immoo Fuad Siraaj maallaqa kutaalee Oromiyaa bal'oo keessas kan jirtanis ta'e biyyoota garaagaraa jiru baqaadhaan kan jirtan kan Oromoo fi Oromummaa himattan martiruu bilbiltanii yaada keessan kennuu dandeessu keessumaa haala qabatamatti Oromoon irra jiru irratti maal jettu laata mee nama kana yeroo jennu. Haloo. Assalaamu alaykum. Waaleykum assalaam. Eenyu ajaduu eessarraa bilbiltanii yaada keessan gabaabumatti. Daraaraa jedhamaa isin magaalaa dhuunfachuudhaaf yaada dhiqqoota kan qaba. Nu gabaabsaa yaada keessan. Yaawwan jechuun barbaadu waa'ee amma kaleef deengada dalagamu jirni kan nu argame kana gara biraarratti akka nu harkaan deebifne kanarratti dalaguudha. Inni illee akka saatala asirratti hin deebi'u yeroo murteessaadha. Yeroo kanarratti qilleensarraa baduun qabu tattaafattanii warri OMDA waan kanarratti akka nu dalagan barbaanna. Maaliif uummanni keenya naannoo gammoojjii jiru amma waa'ee makaleessa lagannaa gabaasan irratti oduu wal dhaga'uu dhabuudhaan kan asii warri olii hundiise gadii faanti lagannaa gabaaba turee wanti kun qabsoon sun akka walduu kana maadeemtu egaa mootummaan wayyaaneedhaa uummata Oromoo dura cufuudhaaf waan kana dalage isin OMN nullee hawaasni alaa nullee gargaarsa irratti cimnee waan kana qilleensarra nu deebisaa yeroo murtoo jechuudha. Yeroon kun yeroo kana dabarsi waan gaagama guddaa keesseenna gara biraatiin ani gammachuu hojii keessanii fi qeeroo biyya keessaati gammachuun guddoon kan jirtu ittiin buufaa jabaadhaa. Galatooma hedduu ulfaadha. Galatooma daraaraa kenna fayyataa. Hello. Heloo eenyu ajaduu eessarraa nu bilbiltan yaada keessanis itti fufaachumaan. Roba jedhamaa Ibsaan Israa'el. Tole. Hooggantoota jaarmaa kennaa kan mana hidhachuu bahaniin gammannee jirra. Gammachuun keenya ammallee hogguu namoonni ammas mana hidhaa keessatti hafan kan lubbuun isaanii jiramoo hin jirree isaan beeyin hundi hanga bahanitti. Gammachuun keenya guutuun guutuu miti. Kana godhuuf ammoo qeerroon ta'ee uummanni bakka jiru tokkummaa isaa cimsee itti qaba. Fayyadaa hedduu galatooma dhaamsa keessan uummannis dhagahee jira. Hello.
Hello, in agama itu fufa. Usman tadi fajar keti kalau toma ya ada furu dafi karena si berbelajar rosman mensuatar lah nama juru gojek kamu. Kawan-kawan siapa berbelajar ya ada orang yang mana rumah furu ajar tu. Mungkin mana emma TPL ni kuno mana jawab apa sahaja. Jolene rumah kerja rumah murma kabde. Kalau tak sih orang siapa agak di sifte. Isma kena kerabat eh macam ni seterata itu agak di sejir eh. Amma gara berat cair aja, kerana tu ada maju mu amma kau edan dalam nama okan kapsom makai kerana tu dah fi statement jadi okan kita awal di kan jero kerana bahagte isakan erat tiga ilman orang mau kutate bahagib badia warri bahagia jero warri alaji ru kutate kaya kerana capsa berdar buka bah kanu majabe sitani erat tu jatani ilman orang mau ala orang mau marat aku tak tanya kemana tak kota kakap an regal galak kerana marat tu jatani sini jeda kunisin coba. Sakit tu kuleng kamu, serubah tu saya dah habis kuni. Tanaman yang ada kena berubah deh. Galatoma. Atau Usman sesanji dan kesetik semua wan obo mulatu gemuk cujet empan kesuma namun ni kumatam hiduti lekaman mayuman hid akesetik arsa kefalat tijuru bau kabukan jiru dayani sangkasan. Hello, kalian sarra jalan amni ni. Hello, enno aja du. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enno aja du sarra bil bilten. Alhamdulillah nanjirani magalar ya di Raja Sultarabia. Tole gabab umai ada kesan kesat tuai lapsi romu damai lal kise umat romu rakamid anin akam numan romu malgo cua kakam. Bare dawai romu damai lal kise ya ada ko toko kesat tu berbade wan romu damai lal kise arah wajanin wah sudah buta kesat kamu lapsi romu damai da lapsi de wan santai ni di ilman romu da bah. Tiada khabar kibar kan biaya keju kabinet ala jero. Wahai kanap, ubuh agar galai, wni jung kabu, umman nimo dapat budiotis. Wahai laksa hero, atas sama kanarati hero hirmat. Wang kapso romo dah lam cese dua beti dia disu. Aska akhiratina sulle, amba dantan hero fibra dapatun, awasa dantan fibra dapatun, rai kama. Sanibu ini sebuah dia orang meni galatoma. Galatoma ulfada. Hello. Hello. Sagale ubrat kesa. Hello. Hello. Sagale ubrat kesa. Naga mualda. Sagale ubrat kesa. Aye. Aye. Hello. Enno aja dulu esra bil bilten. Anak Nasir Jerman. South Africa kita ada berbicara. Tole ya ada kesan kababu mat. Ya galatoma ya. Jadi kami nak kemas sistem gelatuh mana? Awan itu berbadu, amma boda wan umman jenis ego takkan leh hijuru. Jalan rahag bupatik ti jarudan, kepesunan hokkana terpecuran. Karena majum sistem kuni illegal wanti ansiran. Ala wanti umma tu kena bandir sudap. Umi fani cinta ni dua cina wanti itu karena amma boda rakit kepesuka bandir dah. Ya dengan fani tu mikut gelatuh mana sini jalan. Gelatuh mana? Hello. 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 Eno. Kalian sarah jertani naga. Kami sin Eno aja dua sarah bil bil tani. Ia ni kesanis way lafsi romu damarat umman romu akamit ansan nak kami mal go cua kakabufi mal gor situ. Makan ya sedi nabi rahmani negara darbani rai South Africa. Iti fufa. Hello. Hello. Iti fufa sin lagi fajar. Okay, yang ni saya mal jenan amadurul le sen majestin tu mas tanya jera wanu faham amitu mani tanya dua anggaran tanda asyik jera. Kan aku wani ubu benu deh disenjuru akan mati kapten ni siapa pun jaga rontai. Galatoma. Hello. Hello. Hello, eno aja dua serano bil bilten. Mazesa Calgary ram bil bilah. Kanada Calgary raya ada kesan itu nufufa. Aye, ila 1.3 sadi, 1 in dubba duga baafse, kanandura, yeroba ye yala niru jirri kungati sefi, yerobi ya kesa u gurriga baata u biya alatiz dolari na kabiyyati hingalle u gura juarfa wa u kabutoku. Lama fa, yero oromo duwa wa mani olin garre fachurra amaras duka wa mu kabu, marif kazina motuma, Tiga gamun hirajrat agati teh. Karena karena hunduma amas ukur jatuh ko jalama kanjir umat orang modus tani menangkis sambidan kisah. Wan hunduma gusat ada ni karena warana karena
minan ni nyati karahin galle magala oromiya ke deme minan daka kana tsumnan kazina motuma gaga atlayu hori to mara gadi tezi yero biye ke sa ugurri wa mamu biya alati dollari to kitin akabiye ke sa hin senne wa mamu turarata amjan galatoma galatoma ulfada. Hello. Hello, akam nagajirtu. Fayyad akam isin esarray. Faisal in jedama Chicago Ryan bilbila. Tole Chicago Ryan isin qabda mal. Yani ani qabu waye amantana state of emergency je durratti. Wanti umanni oromo hubatu qabu tokko jiraate. Wanni kun bara kuma lamafja wannu mata isantu debe tawuf deema. Wanti ummata oromo ra gaya ture kan wagga didemi way kana keessa dhufe yookiin ummata oromo ra gaye kana kataru amma booddee hin dhufu ummanni oromo hamma bakka kana gahee jira kanaafu ammallee gurra isaa banee wanna fudhatee wal jabeessee bakka tokko ga'u qaba. Inni lammaffaa ammoo waayee muummichi ministeera gadhee baga hojii isaa gallakkisuu ilaalchise eenyuun bakka buusuu danda'aman ka jedhamu. Kanas isaan namoota ofii bakka buusuudhaaf yaalii godhaa jiranii kunis harkatti akka fashalaa'u hooggantoonni dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo PDO'n waan kanarratti uummata isaan afoo akka dhaabatu qabanii kan wayaanni kiyya galatooma. Galatooma. Hello. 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 Akkam jirtan gaggeessitoota oromiyaa. Akkam jirtu nagaa keessanii. Haa ta'u dhimma sa'a jiru irratti yaada keessan gabaabinaan nuuf ibsaame. Maqaa keessan eessarraa akka nuuf bilbiltan nutti maati dhimma sa'a jiru irratti yaada keessan gabaabinaan nuuf ibsa. Maqaan kee application kan jedhaa kan bilbile basaasoo Somaalee Puntland irraa. Haa ta'u maal jettanii dhimma dubbachaa jiru kanarratti. Waan kanarratti jechuun labsiisa kana kanarratti wanni nu gootta kan jirtuuti nuti Oromoo Miidiyaa Niitoorki ammallee abbaa keenya Jawaar inni kana Jawaar tokkummaa waa'ee tokkummaa irratti gabbaatanii akka nu jabeessu kan tokkummaa nu jabeessa yoo tokkummaa keenya jiraate wanni siis akka nu gootta kan hin jiruuti jabaadhaa jechuu dhamalee takkuma duraa itti nu hufaa rabbi asiin nu ga'e alhamdulillah. Ayyee galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Hello. Akkam jirtu nagaa keessanii? Fayyaa jirtu akkam jirtan nagaa maami? Haa ta'u mee dhaamsa keessanitti nuuf uftu laata eenyummaa keessanis daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyatti nuufi maati? Abdullahi jedhama Denver Colorado irraa bilbilu jira. Dhaamsi kiyya na dhagaa jirtami? Eeyyeen isin dhagaatti jirratti fufaa. Dhaamsi kiyya gabaabaadha. Nuti baay'ee miidhamne baay'ee tokko awwaalchaa dhabne. Baay'ee tokko irra kan bilisummaa dheebuu guddaa qabna ture kanaaf dhaamsi keera caalaa OPDO'dhaaf. OPDO'dhaan wayyaana wajjin akka hiriirtee mootummaa isaanii bakka buusuudhaaf harka takka akkatti hin baafne haa dhaabbattu tokkummaa jaalalaan walii galteedhaan haa dhaabbattu qeerroo wajjin haa dhaabbattu ilaasii isaanii kaa'uun isaanii qeerroo wajjin haa ta'u. Namni Oromoo ta'e namni Oromummaa irraa ba'e dhuguma Oromummaatti dhagamu yoo taate carraa kana fayyadamee ofii murree murteeffannaa kana akka murteeffatan dhaamsi kiyya kanuma waan kana OPDO'n akka harka fudhattee gara Oromoo qulqulluutti deebitu barbaada. Ayyee galatooma. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa namoonni yaada nuuf kennitan yaada keessan mala furmaataa irratti osoo dubbattanii keessumaa waan akkasii labsiin kun bayiraa maaltu ta'uu qaba keessumaa wayita murtoon kun yookiis yeroo muddamaa labsamu kana Oromoon maal gochaatti jira keessumaa warri miseensa OPDO ta'anii parlaamaa keessa jiran dhimma kanarratti sagaleen isaanii maaf ukkaanfame isa jedhu irrattis mala furmaataa kennuun gaariidha. Helloo akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa akkam Oromoo nagaa jirtu hundi keessa? Tole eessarraa akka bilbiltee fi yaada keessa gabaabinaan nuuf kaase? Tole maqaan koo Alii Maammaan jedhama jirdarraan bilbilaa jira. Haalli yeroo ammaa jiru daran kan nama gammachiisuu fi qeerroon keenya tokkummaa kana cimsee akka itti fufu tokkummaa keenya immoo warroon diiguudhaa fi aarsaa Oromoon kafalee kan warroon argachuudhaa fi
waan hedduu haasaanii jiru. Oromoon keenya tokkummaadhaan cimee amantiin aadaadhaan osoo waliin qabatiin tokkummaa kana cimee abbaa Oromoo ta'uu qabna, biyyi keenya cimee itti fufuu qabna jedha. Hundi keessan ammoo warri lubbuu aarsaa lubbuu kafaltan hedduu keessan galatooma warroota du'an seenaan ni yaadata. Waan gammachuu guddaa na dhagayame injifannoon keenya injifannoodhaan akka itti fufuu sidaan tokkoon dabarfadha. Galatooma. Haa ta'u ulfaadhu galatoomi. Hello? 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 Akkam jirtu nagaa keessani? Akkam jirtu nagaa miti. Mee dhaamsa keessan itti nuufufaa eessarraa akka bilbiltanillee nu beeksaame? Ani as South Africa kibbaa irraa sinii bilbila. Kaaba. Ayyee itti fufaa? Jedhama warroota miidiyaa neetwoorkii sana hedduu galatoomaa sinin jedha. Haa ta'u gara dhaamsa keessanitti nu dabartuu laata? Akkasuma wayyaanee amma yeroo amma lafsii atantamaa kana baastee waan jirtuuf wayyaaneen amma akka saree maraatte sanii eeggachuu barbaachisa. Saree maraatte jalaa dabanii mataadhaanii. Kanaafuu uummanni keenya akkuma dura walii galteen deemaa ture ammallee walii galteen deemanii kunniin gama tokko waan tokko irra ga'uu ni dandeenyaa jedhaa dhaamsi biyyattamamaa isin dheeressuu jedhuun galatooma. Haa ta'u ulfaadhaa. Hello? Hello? Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa fayyaa akkam jirtan? Eenyu haa jennu eessarraa bilbiltan waan haasa'aa jirru kanarrattoo dhaamsa maalii qabdu isin? Yes, ani Diriirsaa Ileemootii New York irraan bilbilaa jira. Ayyee weellisaa Diriirsaa jechuudha? Eeyyeen. Maal jette? Wanni ninju waan amma komaandii poostii amma wayyaaneen labsite kanarratti agartee muddama irraa maayyiti kuni. Uummanni keenya akkuma waan hedduu qabsoodhaan irra aane isa kanas qabsoon irra aanuu qaban jira. Ammallee mormiin muddama yeroo ammaan tanaa kana mormii caalatti bineensuudhaan yaada isaanii kana fashalsiisuu danda'uu qaban jira uummanni Oromoo. Akkuma amma dura waa hedduu injifatee jirutti isa kanallee mormii caalaa itti dabaluu qaba. Agarsuu qaba. Waraana wayyaanee agarsuu qaba. Agartee qoonqoo isaanii irraa kutuudha qaban jaa kana uummanni keenya akka naa dhageessisaniin barbaada. Haa ta'u guddaa galatoomi weellisaa Diriirsaa Ileemoo ibsanuuf kenniteef. Hello. Hello. Salaamu aleykum. Maaleykum salaam akkam jirtu? Fayyaadha nagaa jirra leenja koo rabbiin gartee inshaallah isin haa gargaaru. Akkuma gartee Jawaar Mohaammed ayyichi keenya jeetti muka tokko yeroo jiisan muka jibuu deemu tokko bakka laalanii jiisanii sanii yaa uummata keenya rabbi umrii isin haa dheereessu wanni isin dalagaa jirtan waan guddaadha jeetiin abdadhaa. Arraqee roon biyya keessaa namootan hooggantoota siyaasaa guutuutti gartee hidhaarraa nu baaftee kaanillee jala baasaa jirti. Dabri sanirraa amma fardiin harkaa nu qabdu eenyu yoo bakka sana bu'ee bakka eenyutu bu'aa nu qaba waan jiru tokko irraa mareechuun gaariidhaan jaa akka nam tokkotti Oromoo miidiyaa niitiwoorkii guddaan galateeffachuu barbaada. Kaniin irraa dawwalaa jirus Suudii Arabiyaa magaalaa Riyaadi. Ayyeen daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun tamsaasa kallattii Oromiyaa miidiyaa niitiwoorkiirratti oolmaa Oromiyaa irratti isiniif darbaatti jiru tarii namoonni gara boodaarra dhuftanii tamsaasa kallattii kana hordofaatti jirtan odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo keessa jiru erga isiniif dhiyeessineeti isa boodammoo keessumaa dhimma yeroo muddamaa jechuudhaan mootummaan wayyaane guyyaa har'aa labsirratti Oromoon gaheensaa maal ta'uu qaba yookiis immoo maal gochuu qaba isa jedhu gorsa Oromummaa kan itti waliif dabarsitan haaluma wal fakkaatuun ministeera muummee biyyattii kan ta'an Walamaram Dassaaleny aangoo isaanii gad lakkisuuf gaafannoo dhiyeessaniiru isa kanarratti immoo yaada maalii qabdu isa jedhudha. Hello? Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa akkam isin warra oomishni fayyaa keessanii? Nagaa galata rabbii maal jettani waan dubbachaa jirru irratti eenyus isin haa jennu mee? Kadir Sanyin jedhama Suudii Arabiyaa yaadirraayyii yaadni ani qabu.
labsiin kun erga Oromiyaa keessa labsame waraanni wayyaaneedhaa akka waan tokko ittiin gurgurre hoteelli hundi itti cufamee akka jirre beelaan nu qaqqaalamtee mana keessa yookaan kaampii keessa gadin baane gochuun ni danda'ama kan jedhu yaada qabaa. Galatooma. Haa ta'u ulfaadhaa galatoomaa ibsanuuf kennitaniif. Hello. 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 Hi, akkam jirtan nagaa miidiyaa niitoorkii. Fayyaadha. Akka Minnesota irraan bilbiltan abdiin qabaa eenyu jedhu? Minnesota irraan bilbilee aan Bahar Abdooshin jedhama. Asuma Minnesota irraan bilbilee. Wayyaaneen komaandi poostii labsuun isii kun ijibbaata hamacarrashaati. Hanquma lubbuu teenyaa fi qabeenya keenyaanillee. Bikka godhannu wanti command postiin kun uummata nurraa haa ija keessa qawwee irra qaqqabee eeguu waan jiru naaf fakkaata. Tole kaa hedduu galatooma. Soo sakaraata macarrashaati isii fi soo kana uummanni keenya qabsoo kana dura kana caalaa finiisee itti fufnaan lubbuu miti waan qabdu dhiistee deemti naaf fakkaata. Ulfaadha galatooma. Hello. Hello. Hello, eenyu jedhu eessarraa nu bilbiltan? Osman ana Nuruddin Abdusamad jedhama. Bakkiin jiraadhu Kanadaa magaalaa Kaalgariiti. Tole, Kaalgarii irraa yaada keessan kallattii maan itti nuufuu fa'a? Waan jechuu barbaadu qeeroo biyya keessaa fi uummanni keenyallee waan gaarii hojjechaa jiranii labsi amma deemu jiru kuni labsi emergensii agartee waan hatattamaati. Kanarratti uummanni keenya akka booda hin deebine. Jajjabaadhaa galmarra geessa jirti injifannoon teessanii jabaadhaan jaan gama kiyyaanii. Galatooma ulfaadhaa dhaamsa keessan fudhanne. Hello. Hello nagaa wantanii ibsa. Fayyaadha nagaa eenyu eessarraa? Na Heydar Usaanaa jedhamee South Africa naannoo Johannesburg irraa. Tole yaada keessan. Suuraa jirtan irratti waan danda'a bahuma. Qaama qeerroo ilmaan keenya kamiyyaa qabsoo kana gaggeessanii asiin ta'anii fi qaama oppidiyoo irraa haaromsa ta'ee qaama yookaan lacha duraan oppidiyoo jedhee waamu kamiyya keessaa kanaaf dhaamsa takka lama dhaamu barbaada. Innis wanni ani dhaamu ilmaan qeerroo qabsoo kana wareegama lubbuu wareegama dhiigaa lafee itti kabalanii yeroo kanaan ga'an ammas tartiiboo yookaan ammoo wal dhageettiidhaan qaama qeerroo gaggeessu ta'ee qaama hayyoota ta'een aktiivistoota ta'ee akkasuma hayyoota ta'ee bakka jiran hundarraa qaama waan kanaaf dhaamsa godhurraa wal dhaga'anii. Amma ajaja warraa kanas karaa danda'anii akkamitti haalirraa aanuu danda'an wal dhageessi tokkummaa yoo qadeessu taatee ammas injifannoon keenya garanuma. Qaama oppidiyootiif ammoo wanneen jechuu barbaadu carraan kun carraa isa dhumaa Oromoon xiqqaa guddaan oppidiyoos ta'ee ilmaan Oromoo qulqulluun irratti qooda guddaa fudhachuu danda'an isa ta'ee oppidiyoon dhimma biyya keessatti haa jiru kana. Qaama mootummaa jedhee biyya sanitti waameetiin hin dhimma kan hundaa irra raawwataa jiru kana keessa waan beekaniif. Yeroo weerara dhumaatiif uummata keenya balaa hundarraa baraaranii dhimma kanatti akka dhimma bahaniitiin goolaba kana goolaba qulqulluu goolaba bareedaa kan godhan hawaa galatooma. Ulfaadhaa galatooma. Galatooma. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa kun tamsaa sagalatti Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiraa isiniif darbaatti jiru maarreegaa namoonni carraa bilbilatti milkooftanii yaada keessan waan galtee ta'u keessumaa waan Oromoon itti aggaamu. Bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaadhaan dhugoomsuuf ta'a kan jettan yaada keessan nuuf qoodaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Marreen egaa nuyis tamsaasa kallattii kanaan kutaalee Oromiyaa bal'oorraa odeeffannoo qabanne isiniif dhiyaanne magaalaa Shaashamaannee keessatti manni hidhaa gubachuusaadhaan lubbuun nama tokkoo wareegamuu fi nama shanirrammoo miidhaan ga'u haaluma wal fakkaatuun immoo ittaanaa durataa paartii koongireensii federaalistii Oromoo kan ta'an obbo Mulaatuu Gammachuu dhaamsa haala yeroo irratti qaban ibsachuu haaluma wal fakkaatuun immoo naannoo Benishaangul Gumuz keessatti ilmaan Oromoo uffata aadaa uffachuu fi weelluu Oromoo sirbuu isaaniirraa kan ka'e mana hidhaatti darbatamanii bakka buuteen isaanii wallaalamu akkasuma immoo gara mi'eessotti miidhaan garaagaraa ga'uu fi akkasuma immoo naannoo Bogojjiitti bosonni yookiis qabeenyi uumamaa gubachaa jiraachuu isaarratti kan fuulleeffanne ture. Maarreegaa namoonni immoo bilbiluudhaan immaa yeroo muddamaa irratti mootummaan wayyaanee baasirratti yaada ijaarsaa yookiis yaada galtee bal'aa kennitaniittu haaluma wal fakkaatuun immoo ministeera muummee biyyitti obbo Hayilamaaram Dassaaleny aangoo gad lakkisuuf jiru isuma booda immoo state of emergency kan jedhu kun ba'uun ergaa maalii qaba tarii waan Oromoon itti aggaamu kana afaan qabsiisuu fi laata isa jedhu irratti yaada kennitaniittu inni kunoo dhugumatti sochii qabsoo Oromoon gochaa jiru kana
Nidaba is a jurettis, Tasadabo can danger, Amsakes and Kenitanit, Halmol Fakatun, Gorsas Kenitanit, Tari Garat Umar Retti, Usman Yero de da Kutale, Oromia Badlotti, Bile, Odefano, Kutale, Oromia Badloke Safurata, Namoni, Mira Madi, Yokis, Yada Madikin, Inno, Imakan Retti, Yada Madika, Pacanjeru Gafito Congafata, Me Usman, Yero de da. Kutale Oromia Badlotti Bilta, Oemen Hunde Famusatin Kabdes, Oemenike Sajirta, Sabatati Rafi. Oromon akoromoti gafi babal agafata tari hali amata atijru fakenya prime ministeri oromo kaun hajenu haluma wal fakatu ni mo wan amade ma atijru state of emergency kana slapsun yokisimo opidion bakabu on oromo kanjedaman bakajrenit state of emergency kunis kadesa ipsame harammo arifachi sa lapsamukan kana afkan kada fakatan gafadaltu Hali jiru mahal siti fakata, tari wajiri mi. Baye hali ki jijira magur gudar gamsi sejira ke sumatu yuk hayada tutai barakuma la maafkut ashan bati sadasa wala kesara jalkabe mormi ginch itti jalkabe ra yuk hane halutin hiddun gaga amni hiddun is umata oromor raga yijira akka sumasa molol tonne federala kawoyani an hogga naman mi dat akapsi sani jiru jifan nolene dun galmani jiru kanandura sudan Kaweda ak hingjirane dargagon oromoda sodato kon alatik eron oromia koma isani kawetik abun bal inamul ateture yakasumasi edowan garagara ratti kanfakenya fi kabenya ummata oromo samature ratti tarkanfi fudachu akasumasi luntuta federala tarkanfi ummata oromo ratti fudachaturan seratti isun contrabandiston akka kabenya ummata oromo samanin demni tarkanfi fudatanin seratti isu kesatu walubannan qero fi policy oromia daran injifano guddata dufe kanuma kesatta mo sena qeron galmesani namo opinionis ak an enyu ufingidan qoma dibatani akadubatan akawayane durada batanis kantasise gotumma qero oromiyati fi ummato oromoti kana kesatti oregama dakabena mo injifano len jejaban galmani jiro kesattu amma erga labsi kana harra labsatani midda dakabsisu dafi qopira giranje chundan ama wayanonne kana ratamo qopira badore ratti tintalan siyasa jawar mamade sama erga nutumre mod akadiyatan gamanuman hubachisu barbana dawato tekenya ega kanuma ratti namonni heddun yada kenata jiru labsi ne romudama kon amalle yomidasta elle midaf umman romo akhar kan kenine kan dawati dawato ne kenya garabilbilati no bilbilani woli galatti hinjifanno fi wanni umman romo barbaado qarqara irragawu fi motumma wayane qarisu qofa wanti hafinatti fakkata anaka hubadutti hata ayen dawato ta kenya ga akuma damsa kutale oromia baddo fudannef akasuma mo wali ko usman kuma asi kasetti kesuma hala yiro amma jiru bokonna amma jiru ratti wan oromon bilisuma agama tijiru kana kesetti kan yiro kami cala yu tokuman oromo biya kesafi biya ala ilalcha siyasa jarmia garagara jalajiratus oromon akko oromum mafi oromiat amanun kapso kana finensun isad umata ukaba kanjadu amsa odu olma oromia kenyat marrenega nuis asuman naga kan sinitidam aniti chagudata usman ukumes na wadin turera akasumas gama teknikan fuad srajis wadin ture kanati ane kan isinibiatu kopi rabadori kesetis why state of emergency yero mudama halmo wal fakatoni mo wa e prime minister halma ram de saden yo kich mumich ministera ango galakisu kanjedu fi malake ka wanti kunimo kanjedu ratti kan hayyon ni sinibiatanto marre Isan wadini sutita sa sininjen nuni garu gamanuman naga sinitramna